Nagaa Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu hordoftoota keenyaa akkam jirtu YouTube chaanalii kana irratti barsiisa sagalee waaqayyoo dubbiiwwan hafuuratti nu jajjabeessanii fi odeeffannoowwan kiristaanota ilaallatan dhaggeeffattootaaf hordoftootaaf ni dhiyeessina. Tarii YouTube chaanalii kanaaf haaraa yoo taate subscribe gochuun mallattoo bilbilaas al tokko tokkoon viidiyoowwan haaraa yeroo hundumaa argachuu dandeessu. Dhaggeeffattoota keenya akkuma beekamu odeeffannoowwan yeroo yerootti argannu akka isin biraan geenyu waadaa gallee akkuma turre har'a dubbii yeroo dhiyootti luba balanaa sarkaan waa'ee mul'ata biyya Itoophiyaa ilaallatu irratti miidiyaa tokko waliin interviiwuu isaan godhan gabaabsinee isiniif qooduu yaala. Interviiwuu kana keessatti dubbii isaanii akkaataa guddina isaanii akkasumas immoo macaafaa yeroo barreessanii maal akka isaan mudate bara sana keessa ta'anii akkamitti mul'ata Itoophiyaa mul'ata waggaa 30 kana arguu akka danda'anii akkasumas immoo kitaabni isaan barreessan eenyu bira akka ga'ee fi mootonni Itoophiyaa biyya bushaa turan quba qabaachuuf dhiisuu isaanii yeroo isaan dubbatanii isin biraan geenyaa amma xumura sagantaa keenyatti nu wajjiniin ta'a. Yetawallarkuut bawallaggaa Gibraagar Babojjii Darbajjii Waradaa Ammaa Heennaa Qabalee noo kaziyaa yaa'u kaziyaa waxxaawu Najjoo Mibbaal Gabbaawu kan Najjoo Dhegeetgizee kaastamaarku bohaala laqamtee Gabbaawu laqamtee Dhegeetgizee indaastamaarku tinnish israatti naawu akka baasee bazaabee wada Addisa Ababaa 1973 ammatti maxxaawu naa bazii hunetaa nu wadazii yadarrasmuutu. Yoonoofti namoo laqamtee laayyee mootu firdii tafarradabban inni naa tasfaayee dinagdee mibbaal waaddinyaa nabbar bawulattaachin laayi yemootu firdii tafarrada naa waaddin Huseen Arruunyi naa yemootu firdii tafardoobbaachuwaadha. Inni kwaan waddaachuwaadhaa nagar gin kabeeta kiristiyaanaachuu sawochi dagaagmo mattoo aschaggaarii ndohonaachuu nagaruuninnaa nagaruu dammoo nanyaa mibbu godhaa sinahone yemootu firdii fardeen bahalaalu yaani waaddin Huseen almooti maal minti qalidaallee yoo tsuufuun tamalkataale tsuufuun hin bimalakkatidhe almooti maal kunnaa soorraalkuny wadda isirbeet tamallaskuny liilituun waaddi mungisu kaaddis abaa taazoo wadda lagamtee wadda hindeessaa irshaa limaati irshaa dhibbanyi maxxaa irshaa aayitoo simmallas bamisaa sa'aati ahunaanta bannazii hunattu lijochi daayi yemmoo firdi fireedilleen bidhoo waraqatuun haa qarrabu siraachoo mindeen na beenteennaa joobaa yakkaa idaallu taadaanee beenteennaa joobaa dhigallinuu ndee maxxaawuuti selisi yemaalee timirti tasattuwaachoo ifatu bulo kazeer barrawa heedu inyaa kawule saami duwala tabattaan maalata. Yakafuta zaman la Itoophiyaa yetsaafkuut ini Itoophiyaan tichee wada Amerikaa litafaa Jerman laa honyee no haayaa kan kaagalagganku bohaala soosti kan yenoominnaa isoloot gizee wasalkunnaa manyitaa yoo gabbaawu dasoosti kanaatti xayyuun biyyee naa hundattanyaa kanaan fa soostanyaa kan ka leelituu bazatayi sa'at raayii maxxaa raayiyyuu gilsi ba gilsi inii salchitoonyaal ba Itoophiyaa manoor hulgizee nagaraachin xeenaa yelellaw silahona girrigirri shimmiyaa minaamisilaalle xallaawutu na እግዚአብሔር ሆይ ወደ አሜሪካ እንዲሄድ መንገድ ክፈትልኝ ብዬ ለጸሎት ነው የገባሁት። በኋላ ጌታ ከሌሊቱ 9 ሰዓት ላይ የኢትዮጵያን ካርታ አመጣና በፊቴ አስቀመጠ። በካርታው ላይ ማዕድኖች ያሉበትን፣ ነዳጅ ያለበትን፣ ስራ ያለበትን ጠቅላላ በሙሉ በፊት ዘርዝሮ አስቀመጠ። እኔ ራእዩን ካየሁ በኋላ 32 ገጽ ተነስቼ ጻፍኩኝ። ያም ያንንም
ይዤ ሲመጣ ለዩኒቨርሲቲ ልጆች ለጸሎት አገልግሎት ሲጠሩኝ ይህን ሲገልጽላቸው ይህ መጽሐፍ ሆኖ መውጣት አለበት አሉ። የመጽሐፍ ሆኖ መውጣት አለበት አሉ። እሺ አልኩኝ። አንድ ሀብታሙ ክተባ የሚባል የዩኒቨርሲቲ ልጅ ሰጡኝ። እሱ መጽሐፍ አድርጎ አወጣው ማለት ነው። በዚህ ሁኔታ ነው ያገኘሁት። ያው ነው ራሱ ኢትዮጵያን ለቅቄ ወደ ሌላ እንዲሄድም ያሳሰበኝ። የፖለቲካ ግለት ነበረ። በጣም ሁኔታው የማይመች አይደለም። ለሰውም አእምሮ ለሰውም ጆሮ የማይመች ስለነበረ እኔ ሊጠፋ ፈልጌ ነው። እግዚአብሔር ግን እንዳልጠፋ ወደ ሀገር እንዲመለስ ይህን ራእይ ሰጠኝ እና ይሄ ራእይ ብዙ ነገር ነበረው። የማዕድን ጉዳይ ነበረው፣ የአውሮፕላን ጉዳይ ነበረው፣ የመኪና ጉዳይ ነው። ሁሉንም ሁሉ ምንም በኢትዮጵያ ላይ አንድም ነገር ሳይቀር አሳየኝ እና ተስፋውን አይቼ ተመልሼ ገባሁ። መልካም እንግዲህ ይህንን መጽሐፍ የቀድሞ መንግስቶችም የአሁንም ሀገርን የሚመሩ ባለስልጣናቶች በእጃቸው እንደደረሰ ይታወቃል። ይህንን ጉዳይ በማወራበት ሰዓት የኢትዮጵያን ብልጽግና እውን የሚያደርገው የታላቁ የህዳሴ ግድብ ሁለተኛ ሙሌት በተጠናቀቀበት ቀን ላይ ሆኜ ነው ማውራት። ኢትዮጵያ በጣም በታላቅ ደስታ ናት። ያ ደግሞ ኢትዮጵያን በተለይ በእርሶ የመጣውም ትንቢትን ሙሉ የሚያደርገው አካሄድ ነው እና ይሄ በሆነበት ሰዓት ከእርሶ ጋር ይህን ጊዜ በመውሰድ እየተወያየን ነው እና እንደው ትንቢት ውስጥ እንደው ስንገባ እስቲ ፈርጅ በፈርጅ እናስብ። የተፈጸሙ ትንቢቶች እየተሰሩ ያሉትን ነገሮች ቢያወያዩን። ሁለተኛ ደግሞ እንደው ባላረዝምቦት ለየትኛው ባለስልጣን በጊዜው ይሄ መጽሐፍ ደርሶታል ብሎ ያስባሉ? ያ መጽሐፉ ማነው? ኃይለ ማርያም ነው አይደለ? ለኃይለ ማርያም ማነው ዋናው? ለመለስ ዜናዊ መጽሐፉን እንዳሳተምኩ በመጀመሪያ ጊዜ ለመሸጥም ለምንም ከኪሴ የወጣው መጽሐፍ ለመለስ ዜናዊ ነው የሰጠሁት። በእጁ ደርሱ እኔ ነኝ የሰጠሁት እና ከዚያም በኋላ ለኃይለማርያም ሰጠው። ከዚያ በኋላ ደግሞ ለለማና አሁን ጠቅላይ ሚኒስትር ለሆኑ ሰጠኋቸው።